Ashamar Kafune akam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo televizyiinii Harar sagantaa afaan Oromootirraa oduuwwan sa'aatii kanaaf jenne qabannee dhiyaannee jirra. Mahammad Toofiq oduu isinitti himuun isin faanaan tura. Manni marii waliigalaa dhimma islaamaa Harargee ba'aa koraasaa 4ffaa gaggeessee jira. Yaa'ichaanis yaa'ii waliigalaa 4ffaan dura taa'a majlisaa filachuun manni marichaa raawwii hojii bara 2014 fi karoora bara 2015 gamaaggamee raggaaseera. Yaa'ichi walitti qaban majlisichaa duraanii Sheek Zaahir gara majlisa Oromiyaatti ce'uun waan filatamaniif Sheek Ibraahim Mukhtar walitti qabaa majlisichaa gochuudhaan filatee jira. Filannoo kanarratti kaadhimamtoonni adda addaa kan dhiyaatan yoo ta'u akkaataa ulaagaa majlisa federaalaa fi majlisa Oromiyaatiin kaa'ameen kanneen barnoota amantaa islaamaa baratan dandeettiin hoogganuu isaanii ilaalame filannoon gaggeeffameetiin jira. Sheek Ibraahim Mukhtar hojii isaanii bu'uura barsiifata amantaa islaamaatiin kan hojjetan ta'uu ibsuun waadaa kan galan yoo ta'u miseensonni mana marichaas cina isaanii kan dhaabbatan ta'uu addeessanii jiru. Kana malees yaa'ichi raawwii hojii bara 2014 fi karoora bara 2015 irratti mari'atee raggaasee jira. Keessattuu bara 2014 keessa hawaasni nagaa ofii akka eeggatu jajjabeeffamuu fi barnoota diin irratti bal'inaan hojjetamuu fi rakkoolee mudatan qaamolee mootummaa waliin ta'uun saffisaanii kuu jaarmaaleen dargaggootaa fi dubartoota akka uumamu bal'inaan hojjechuu yaadni dhiyaateetiin jira. Karoora bara 2015 mana marichaaf dhiyaate irrattis mari'atame bara 2015 hawaasni nagaa ofii eeguudhaa fi ciminaan akka hojjetu kan taasifamu ta'uu eerameetiin jira. Kana malees dandeettii raawwii hojii tolooltummaa haala qindoomina qabuun kuffooyyeessuudhaa fi leenjii qopheessuu oditii faayinaansii fi keessoo cimsuu akkasumas haaroomsuu fi hojumaataa fooyyeessuudhaan tajaajila hawaasaatiif kennamu hunda fooyyaa taasisuudhaa fi kan hojjetamu ta'uun ibsamee jira. Yaa'ichi raawwii hojii bara 2014 fi karoora bara 2015 mana marichaa irratti dhiyaatee marii bal'aa erga irratti godheen booda guutuusaa raggaasee jira. Waajjirri Albuudaa Investimentii fi Inarjii naannoo Hararii abbootii qabeenyaa investimentii hoteelaa irratti hirmaatan ciminaan kan deeggaru ta'uu ifoomsee jira. Naannichatti hanqina hoteelaa jiru furuudhaaf tattaaffiin taasifamaa akka jiruu fi hoteelonni sadarkaa eeggatan torba ijaaramaa jiraachuus biirichi ifoomseetiin hin jira. Gabaasa Nasiim Mahammad Nuur Diinee Mahammad bal'inaan deessa. Biyyi keenya Itoophiyaan iddoowwan turistii hedduu qabdi. Namoonni hedduun gola addunyaa jiran irraa gara biyya keenyatti yaa'anii bakkeewwan kana ni daawwatu. Jigolli Harar immoo iddoo hawwa turizimii biyya keenya keessaa isa tokko gaatu. Lakkoofsi turistoota hambaa kana daawwachuu dhufan olaanaadha. Dallee Jogol irraa kanafee Harar agarsiisa waraabessa nyaachisuu dabalatee hawwata turizimii hedduu qabdi. Haa ta'u malee haalli amma jiru turistoota tursiisuu fi galii damee kanarraa argamu guddisuuf rakkoon hoteelaa jiraachuun ibsamee jira. Mootummaan rakkoo kana furuuf tattaaffii guddaa gochaa jira. Kana bu'uura godhachuun investoroota investimentii hoteelaa irratti hirmaatan bakka kennuurraa kaasee hanga oomish simintoo hanqina keessa jirutti deeggarsa taasisaa akka jiran itti gaafataman waajjira investimentii indastirii fi inarjii naannoo Hararii obbo Mahammad Yaayaa ibsanii jiran. Qondaalli kun akka jaanitti yeroo ammaa naannichatti hoteeloonni sadarkaa isaa eeggate torba ijaaramaa jiruu jaan. Haa ta'u malee dhiyeessi hoteelaa waliin wal bira qabamee yoo ilaalamu dhangaleessi turistoonni amma deemaa jiran waliin wal bira qabamee yoo ilaalamu ammallee damee kana irratti waan baay'ee hojjechuu qabnaa jaan. Obbo Mahammad akka jaanitti investoroota naannicha 40 ta'an kanneen maqaa investimentiin lafee hin arganne fi simintoo isaaniif kenname hojii biraatiif itti fayyadaman isaan keessaa 5 investimentii hoteela irratti hirmaata akka jiran addeessanii jiran. Gama oduu maddeen biyyoolessaatti yoo ceenu koomishiniin investimentii Itoophiyaa waliigaltii nagaa mootummaa fi TPLF gidduutti taasifameen dhangaleessa investimentii alaa kallattiin gara Itoophiyaatti dabaluu keessatti ga'ee olaanaa akka qabu ibsee jira. Oduu biraatiin ammoo Itoophiyaan obsaa fi of eeggannoon murtoo ijoollee ishee hundaaf fayyaduu murteessaa jirti jedhan ministeerri tajaajila koominikeeshinii Dr. Laggasaa Tulluun. Gabaasa maddeen biyyoolessaa adda addaa Tittinnaa Tasfaayee akka itti aanu dhiyeessiti. Murteen Itoophiyaan obsaa fi of eeggannoon dabarsitu faayidaa ijoollee ishii maraaf jecha ta'uu ministeerri tajaajila koominikeeshinii mootummaa Dr. Laggasaa Tulluun himaniiru. Dr. Laggasaa Tulluu karaa toora miidiyaa hawaasummaa isaaniin ergaa dabarsaniin wantoota akkaataa seenaa fi muuxannoo qabataman yoo ilaalle walitti bu'iinsa irraa gara nageenya hawaaraatti ce'u qajeelummaan kennuu fi fudhachuu obsaa fi tooftaan gaggeeffamuu agarsiisa jedhan. Nageenya waaraa argachuun dirqama ta'uu mul'isaas jedhaniiru. Dhimmichi kan keessoo yoo ta'e immoo xiyyeeffannoo addaa fi hubannoo cimaa kan gaafatu ta'uu Dr. Laggasaan himaniiru.
ganiro. Ethiopian obsafi of egano murto in the barsitu, murte ijole ishi marafa yedu tau humanity jiran. Mitla wani fi gadda kenya kandaganu difa mayo walif gone kofa jadan. Milkaena kanaf ijole nishi waltum sujette amanta irrak abdis jadaniro. Gama kanan imali egale sigari fakata ijole nishi yo waltum san ni milkaane jachun Dr. Lagasar ake kachisani tijiran. Waligal ten nagenya motummati fi TPLF gidduti tasfame sosochi investmenti ala Ethiopia guddisuf gumacholana qabachu commission investment Ethiopia bekhise walta jimari walobi yale sa investmenti qamolen hojira wochiftu nano let fi bulchin samagalota irattir matan magala gonderiti gaggefame jira waligal ten nagenya motummati fi TPLF gidduti tasfame dame investmenti irati aboti qabenya ala hawochuf qarragari oma jedan commissionerri ittiyanan commissionicha tamasgen tilahun waligal tichi abdi kanamati horu irra darbe sosochi investmenti ala sabab covid 19 midame ture hedebise demaksuf cerra gare akkomu era mejira itigafataman tiyanan biro industry fi investmenti oromia obo guddata ababa waligalte nagenya aboti qabenya ala soda tokomale damile investmenti gara gara ratti akka hirmatanif gargaras jedani tijiran Ethiopian waltainsa tarsimo China walin qabdu qajelfama walabuma imamata kabajurratti kan hundayetaw ambassador tashomato gan himaniro sirna ebba giddu gala guddina misoma idil addunya kaleisa Beijing itti gaggefame yotaw ministry dimala China Wang Yu ke summa kabajata anijiro China ti ambassador Ethiopia obbo tashomato gan sirna ebba kanarratti maqa investment misoma idil addunya tin hasota aisanin wirtun guddina sadarka kana hundeysun galmota misoma itti fufinsa qabdu idil addunya hojir olchu falam Yusuf Gargara jedaniro tarkanfi won qabatama agency tumso misoma idil addunya China giddu galicha hundeysuf fudate dinqisfanna isani ibsani tijiran institutichi agenda won gurguddo kanen akka galmota misoma ittifufinsa qabu idil addunya hojir ol majijira makillensa tarkanfi agenda finance finfinne misoma aftau biyale sadda adda walintawun foye sufit safisisuf keisati geolana akka qabus eraniro hawasni addunya akuma China n gote buuram imamata biyale sakisati harka wal qabate yo hojjete bua qabaysato akadandaw dubataniro imamata fi modelo tobulchin satifi miso mahala adda keiso biyota tilmama keisa hingelchine feo fiyalin godamu bua kan hinqabne to kan himana ambassadorichi biyonni michota miso maysani debalete filannowon imamata abba biyuma fi modelo ta miso mobilisan filachu fi hojir olchu akqabnis ebsani tijran Egan dawatota kenya kabajam of jalatamo televizini harar saganta afan oromotra odu wan saati kanaf jenne golamne jirra mahammad tofiq odu sinitimuni simfana ture wanu dawatani fgalatoma